የሚሉት። የተከበሩ የአላህ መልእክተኛ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም እንዲህ ይላሉ፣ إذا رأى أحدكم على نفسه أو على غيره ما يعجبه فليدع له بالبركة فإن العين حق። ሰሒሁል ጃሚዕ። የተከበሩ የአላህ መልእክተኛ አንዳችሁ በራሳችሁ ላይ ደስ የሚለውን ነገር በሚያይ ጊዜ፣ በመስታወት ፊቱን አይቶ፣ ሰውነቱን አይቶ፣ በወንድሙና በእህቱ ላይ የሆነ ነገር አይቶ فليدع له بالبركة ይላሉ። በረካ እንዲያገኝ ዱዓ አድርጉለት ይላሉ። በዚህ የተጠቃችሁ ወንድምና እህቶች፣ የዐይን ናስ ምልክት በትንሽ ነገር ሰው ይናደዳል፣ ከሰው ጋር አይስማማም፣ ብቸኝነት ይሰማዋል፣ የበታችነት ይሰማዋል፣ ይረበሻል። የሰው አይን ከጥይት የበለጠ ሰው ጎጂ ነው፣ ሰውን ይመታል እንደሚባል ሁሉ፣ የተከበሩ የአላህ መልእክተኛ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም በሐዲሳቸው እንዳስተላለፉ إذا رأى أحدكم على نفسه أو على أخيه ما يعجبه فليدع له بالبركة፣ አንዳችሁ በራሱና በወንድሙ ወይም በእህቱ ላይ ጥሩ ነገር፣ መልካም ነገር በሚያይ ጊዜ በረካ ይለምንለት፣ አላህ ይባርክለት ብላችሁ ዱዓ አድርጉለት ይላሉ። ባልና ሚስት በተለይ በጣም ሰውን የሚያስቀኑ አሉ። ሲለብሱ በጣም የሚያምርባቸው፣ ሲዋደዱ ሲፋቀሩ በጣም የሚያምርባቸው። አብዛኛው ሰው ባልና ሚስት በጣም ሕስድ ያደርግባቸዋል። ስለዚህ Keenya Rabbiin dhukkuba hisdirraa xahaaree, nama nu hassadu, nama nu waanyu, nama nu dadhabu Rabbi nurraa haa tiksu. Ijji budaa isinin argin, ijji haasidaa isinin ildimin. Keenya Rabbiin dhukkuba hisdirraa xahaaree, nama nu hassadu, nama nu waanyu, nama nu dadhabu Rabbi nurraa haa tiksu. Ijji budaa isinin argin, ijji haasidaa isinin ildimin, arrabni nama isin dadhabu isinin argatin, bitaa mirga keessa Rabbi isin haa tiksu. Ofii hijaaba ofii Rabbi isinitti haa godhu. Jireenya keessan keessa Rabbiin gantuu fi hinaaftuu fi falfaltuu Rabbi isinirraa haa tiksu. Mana keessan namni Rabbi jibbuun seenin, jiruu teessan namni Rabbi jibbuun seenin, nama keessan keessa namni Rabbi jibbu hin jiraatin. Bitaa mirga keessa Rabbi isin haa eegu. Yoo qomni keessan hinaaffaa qabaate, isin keessaa Rabbi haa dhiqu, Rabbi isin keessa haa qulqulleessu. Qalbii adii malee qalbiin jannata seentu hin jirtu. Rabbi qalbii teena qalbii Aboo, qabrii teetti yaadi, بالله عليك. Aboo, mana kana nam tokko si wajjin rafuu taa'i, بالله عليك. أول qabri أول منازل الآخرة taa'i. Hayaanni gartee duniyaa fixachuu jirta. Kootaan qeeqa duniyaadhaa dhumu jira. Yaa Abdallah, yaa gabricha Rabbi, yaa gabritti Rabbi, taa'i, taa'i, kootaan kee dhumu jira. Taa'i, kootaan keenya dhumu jira. Waa takka nafne, dhume wallahi kootaan. Step-ii lamadaa duniyaa jaan dhufte. Ama 60 teessee, 40 teessee, 30 teessee, 10 teessee, 5 teessee, 80 teessee, 70 teessee, deemuun keen oolamu ni deemtu. Eessa dheeytammaas? القبر أول منازل الآخرة. Qabriin qubsuma aakhiraa ta duraati. Step-ii sadaffaa garaadha teetii keessa teessee, tokkoffaa, lammaffaa duniyaadha teessee, sadaffaa حياة البرزخ yaaniin. حياة البرزخ qabrii keessa teessa. Manni kee qabrii. Qabrii tana ibsattee maal gootee sansirra jirti. Yoo ibsatte, kheyrii daleeydee, qabriin tee siif ifti. Qabrii tee tana ni ibsatta. Maaliin? Dalagaa teetiin. Eenyu si ibsa qabrii tee? Sadi namarraa dhoksi jedhe. أخف عن الناس ثلاثة. Citiidha, waan kana qabadha. Waa sadi nama jalaa dhoksi jedhe. Jireenya kitaaba jireenyaati, guduunfadha, jireenya keessa isin gargaarti. Jireenyi kuni wantee barbaachisa. Jireenya keetirraa waa eeguu barbaachisa. Arraba nama meeqaatiin jiruu nama meeqaa batte? Budaa nama meeqaatiin jiruu nama meeqaa diigamte? Wantee jireenyaati wanni nama har'a haasa'u jiru kun. Wantee jireenyaa. أخف عن الناس ثلاثة. Namarraa waa sadi dhoksi jedhe nama jala. ذهبك، ذهابك، مذهبك dhoksi jedhe. ذهبك، ذهبك jechuun warqii kee. Warqii kee jechuun hiikni inni barbaade qabeenya kee dhoksi. Qabeenya kee dhoksi jala maal fa'aa jira? Mindaa hanga nyaattu namatti hin himin. Nama si dadhabu jira. Mindaa hagan argadha, mindaa hagana nyaadha jettee hin himin. Guyyarraa daklii mindaa hagamtu ji'arraa, waggarra, guyyarraa naa gala, hagan naa gala jettee hin himin. Nama hojii san si harkaa balleessu jira. Si duuba gara galee mudiira, itti gaafatamaa hojii kee si ati dalaydu, maktaba, biiroo ati dalaydu san si jala gara galanii maqaa si balleessanii hojii san keessaa si ari'u jira. Mindaa haga nyaattu namatti hin himin. Birrii haga akkaawunti irraa qabdu namatti hin himin. Qabeenya eenyuun biraa qabaa namatti hin himin. Akhfi anin naasi thalaasa dhahabak. Maaliif beekta? Yoo birriin tee xiqqoo taate si tuffatan. Yoo birriin tee guddoo taate si hassadan, si waanyan, si hinaafan, si dadhaban. Wa dhahaabaka, adeemsa kee lammaffaan, adeemsa kee namatti hin himin. Karoora kee namatti hin himin. Mul'ata kee namatti hin himin. Hin himin. Shifta jira, kuttuun karaa, shiftaan karaa karatti bahee jireenya kee sirraa kutu, karoora kee si harkaa kutu. Hin himin. Yoo hin himin jennu kan wanni isinii galuu qabu, bakka itti himan ni jira, bakki jireenyaa. Amma mindaa gana nyaadha jettee bakka hojii keetitti yoo himatte, bakka itti gaafatamte, bakka dirqamaatu jira. Himuun rakkoon qabu san hin jennee bara. Gabaasaan deemin, gad harcaasaan deemin, cicitaan deemin jechuudha. Karaa gabaabatti haasawa namni fahamu yoo dubbanne, cicitaan deemin jechuu, waan qabdu hunda gadi naqaan deemin jechuudha. Kiisuun masquub, kiisuun masquub, kiisii nama garii jira, kiisii ciccittuu. Ka waan takka ka namni bira kaa'e qabachuu miti, ka ofiituu nama qabatu hin beekne jira. Nama tokko iccitii kee yoo itti himte, guyyaa tokko albee inni ittiin si ajjeesu harka isaa keettee jirta. Guyyaa tokko albee billaa inni ittiin si gorra'u harka isaa keettee jirta jechuudha. Nama tokko iccitii kee yoo itti himte. Kanaaf dhahaabaka jechuun karoora kee, adeemsa kee, mul'ata kee, xiyyeeffannaa kee hin himin namatti, gadi naqaan deemin. Sadaffaan wa madhabaka. Paartii kam akka hordoftu, madhaba kam jala akka deemtu, jama'aa kam akka hordoftu hin himin. Yoo ati ikhwaana ta'uu si beekan, warri salafiyyaa sin dhiisu. Yoo ati salafiyyaa ta'uu si beekan, warri ikhwaanaa sin dhiisu. Yoo akkana jennu, an salafiyyaan ikhwaana jedhanii dhaadatu miti. Yookiin immoo ani KFO, ani Bilsiginnaa, ani paartii kan dhaadachuu miti. Bakka irraa sirraa beekamuu qabutti himi. Bakka sirraa beekamuu si dararutti dhoksi. Nuti ka dhaadannuun ikhwaanummaa, salafii tokko hin dhaadannu, illaa bil islaam, islaamummaan dhaadanna. Islaama. Islaamaan dhaadanna, sunnaa Nabi Muhammadiin dhaadanna. Karaa salafni duraan irra dabraniin dhaadanna. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Hin himin, jama'aa kan hordofaa, paartii kan hordofaa, bakka hundatti gadi naqaan deemin. Aduwwii sitti baay'isa malee wanni inni sii godhu tokko hin jiru. Ibn al-Jawzii.